Alright, kuni itti fufa 100 inevitable English questions jenne kan ilaalaa turreeti. Gaafilee dhibban hafiinsa hin qabne jenne kutaa kutaadhaan kan ilaalaa jirudha. Kutaa kana keessattis gaafilee gaafatamuun illee muraasa tokko kan ilaallu ta'a. Gaafiin inni jalqaba akkana ta'uu danda'a. Nam tokko what is your favorite color jedhee si gaafate dafnee yeroo jennu what's your favorite color? What's your favorite color? Halluuwwan keessaa halluu akkamii jaalattaa jechuu jira. Okay, akkuma agartan kana halluu akkamii jaalattaa? Deebiin isaa my favorite color is blue. Asirratti namuutu kalaroota yookiin halluuwwan adda addaati kan inni jaallatu. So ati kan mataa keetii himtaa jechuudha. Akka fakkeenyatti ka fudhanne blue ka jedhu kana cuquliisa. Okay, my favorite color is blue. My favorite color is white. My favorite color is black. Jechaa deemuu dandeessa jechuudha. Okay, halluun ani jaalladhu cuquliisa jedha asirratti. Yookiin immoo maal jettee deebisuu dandeessa? I like black. Nama gurraacha jaallattu taate. Okay, my favorite jettee eegalurra I like black. Okay, I like yellow. Akkas jechaa deemuu dandeenya jechuudha. Ani gurraachaan jaalladha. So karaa lamaan deebisuu dandeenya. Yero, what is your favorite color? Jedhanii si gaafatan. What is your favorite color? Suuta yeroo jennu akkasi. Dafnee yeroo jennu akka normaala yeroo haasofnutti what is your favorite color? What is your favorite color? Akkasi jedhama. So halluun ati jaalattu kamidha jenne karaa nuti itti deebisnu karaalee lamaanii. Isuma favorite dhaan eegalu my favorite color is jettee halluu barbaaddu keessa. Yookiin immoo salphumatti I like black, I like yellow, I like red. Okay, jechaa deemta jechuudha. Gurraachaan fedha, diimaan fedha. Okay. Gaafii kana si gaafachuu malu. Are you tired? Are you tired? Jedhanii si gaafatan. Dadhabdeetta. Waa'ee dadhabbii keetirraa yeroo si gaafatan karaa lamaan deebisna kanaas. Tokkoffaa yes a bit. Yeroo ati kana deebistu yeroo xinnoo ishii dadhabdee jirtu maayetta. Yes, a bit. Okay? Yes, a bit. Xinnoo ishii. Maa jechuudha? Xiqqoo dadhabee jechuudha jechuudha. Karaan biraa yeroo ati dadhabbii hin qabnetti gaafiin kun yoo si gaafatame no, I'm okay. No, I'm okay. Okay? Akkas jenna jechuudha. No, I'm okay. Akkana jenna jechuudha. Maal jechuudha? Lakkii homaan jiru. Akkas jechuudha. Gaafii kana yoo si gaafatan akkamitti deebista? Maal jedha? How was your day? How was your day? Guyyaan kee akkam turedha? Akka guyyaatti oolte si gaafatan tokko. Okay? How was your day? Guyyaan kee akkam ture? Kanammoo akkam jennee deebisna? Yoo gaarii ta'e guyyaan kee bifa gaarii yoo sirra kute haala bareedaa yoo sirra kute maal jetta? It was jettee eegalta. It was good. It was good. Okay? It was good. Maal jechuudha? Bareedaa ture. Gaarii ture. Okay? Yookiin immoo akkam jettee deebisuu dandeessa? Akkuma beekamu addunyaan tun biiziidha. Yeroo hedduu namni biizii tura. So yeroo biizii turtetti maal jettee deebista? It was a bit busy. It was a bit busy. Okay? It was a bit busy. It was a bit busy. Ayanna xinnoo ishii maalidha? Busy ture yookiin immoo hojiin qabamaatiin ture, hojiirran ture, yeroo bal'oo hin harkanne yookiin immoo yeroo firiin xiyya xinnoodha jechuu agarsiisu jirti jechuudha. Maal jennee? It was a bit busy jenna. Akkam jenname? It was a bit busy. Okay? Asirra maaltu irra ta'e xiqqoo irraa murre jechuudha. It was a bit busy jechuudha. It was a bit busy. Okay? Tii kana irraa gabaabsineetuma bii kana dubbisnaa jechuudha. Busy. It was a bit busy. Okay? Xinnoo ishii maali? Biiziin ture yookiin immoo hojiin qabamaan ture. Kana si gaafatuu danda'a namni ammas. What is your hobby? What is your hobby? Dafnee yeroo jennu yookiin immoo akkitti isaan nu gaafatan akkamii? What is your hobby?
What is, okay? What is your hobby? Hobby yeroo jennu hojii yeroo boqonnaa keenyatti hojjechuun nu gammachiisu. Hobby jedhamti jechuudha. Maal jenne? Hobbiin hojii yeroo boqonnaa keenya gochuun nu gammachiisu. Fakkeenyaaf waa dubbisuu, bishaan daakuu, okay, ispoortii dalaguu, whatever it be, wantuma si gammachiisu yeroo boqonnaa keetii. Okay? Akkas jedhanii yoo si gaafatan maal deebista? Fakkeenyaaf kana itti deebisuu dandeessa. I like reading books. I like reading books. I like reading books. Maal jechuudha? Kitaaba dubbisuun jaaladha. Yookiin immoo maal jennee deebisuu dandeenya? I enjoy making videos. Fakkeenyaaf viidiyoon amma akka ammaan dalagu jiru kana dalaguutu na gammachiisaa jedha. Viidiyoo hoggaa dalagu edit gootaa ni waraabdaa maal gootaa san booda post viidiyoo akkanaa kana hojjechuutu na gammachiisaa jedha. Anam fakkeenyaaf viidiyoon na gammachiisa jechuudha. Yeroo boqonnaa keenya maaliin godha? Viidiyoo dalagee isinii gaddisuudha. Okay? So I enjoy making videos. I enjoy making videos. Wanti na gammachiisu maali? Viidiyoo hojjechuudha. Okay? Sanin jaaladha jechuudha. Okay, kattaan itti adeemnu. Gaafii kana gaafatamu malla. Maal jetti? Do you have any friends? Do you have any friends? Do you have any friends? Maal jechuudha? Hiriyoota yookiin hiriyaa qabda? Hiriyaa tokkollee qabda jechuudha. Deebiin isaa yes, I have many friends. Yookiin immoo yes, I have many jettee dhaabuu dandeessa. Hedduun qaba. Okay? Baay'een qaba. Yookiin immoo yoo hiriyaa muraasa qabaatte yookiin hiriyoota muraasa qabaatte just a few. Just a few. Muraasa qofaan qaba. Baay'isu jechuudha. Okay? Karaa kanaan deebisuu dandeessa. Karaan sadaffaan yoo hiriyoota nama lama qofa nama qabu taate I have just 2 friends. I've just 3 friends. Lakkoo isaan ibsuu barbaadde akkas ibsita. Gaafii kanas gaafatamuu ni malla. Yookiin in oollu jechuu gaafatamuun keenya in oollu afaan kana waan dubbannuun yookiin immoo afaan kana waan dhaggeeffannuun. Fakkeenyaaf maal jedhee si gaafata? What is your favorite sport? Ispoortii keessaa kam jaalatta siin jechuu jira. What is your favorite sport? Deebiin isaa I love football. Okay? Reefu yeroo dubbannutti favoriteidha yeroo gaafiin dhuftu. I like yookiin I love jettee deebisuu dandeessa. I love football. Kubbaa miilaan jaaladha. Yookiin immoo I like running. Fiigichaan jaaladha. Okay? Gaafiin akkana yaddoo dhufte yoo. Are you hungry? Are you hungry? Are you hungry? Jettee gaafii yoo si dhufte maal jechuudha? Beelofteetta. Beeloyte akka argeete. Okay? Beeloftee. Beelofteetta. Beeloyte karaa kana sadeeniin jechuu dandeenya jechuudha. Loqodootaan an beeku keessa. Okay. Namni tokko akkasiin jedhee deebisaan isaa yes, I'm very hungry. Jedhee I'm very hungry. Okay? Haalaanin maal ta'e beelee jechuu jira. Okay? Yookiin immoo yoo beeltisti hin jiraanne suma nyaatee xiqqishoo taa'u jiru namni gaafii kana si gaafate no, I've just eaten. I have just eaten. Kayattu maal goone? I've just eaten. Okay? I've just eaten. Laki beelan qabu I've just eaten. Xiqqoo dura amma nyaadhe jechuudha. Nyaadheera. Quufa qabda jechuudha. Karaa kanaan deebisuu dandeessa jechuudha. Yookiin immoo yoo beeltii haalaan sitti jiraatte amma asirratti I'm very hungry ka jedhu kana I'm starving jechuu dandeenya jechuudha. Very hungry ka jedhu dhisne I'm starving. Akka malee beelaa jira jechuudha. Okay? So lakkii amma nyaadhe jechuu jira jechuudha. Yeroo amma nyaannetti akkas jennee deebisna. Nam tokko dhufe are you okay siin jedha haala kee ilaalee are you okay? Akkami nagaa qabdaa jechuudha. Haalli keessa jirtu silaa maali waan akkasiidha gaafiin. Naguma. Okay? Yeroo sanitti ati nagaa qabda taanaan yes, I'm fine. Nagaan qaba jechuudha. Okay?
yookaan immoo xinnoo ishii dadhabdee jirta ta'a. Yeroo dadhabbii qabdutti gaaffii kana si gaafata fuula kee ilaalee namni kun haalli kee ittiin tolle. Are you okay? Siin jedha. Naguma silaa naga qabdaa? Not really. Asirratti. No, not really. I'm tired. Asirratti lakki dadhabbiin qaba. Haalli kan keessa jiru gaarii miti jechuudha. Are you okay? Not really. Asirratti lakki I'm tired. Dadhabbiin qaba. Okay? I'm not okay jechuudha walumaa galatti. Haala gaarii keessa hin jiru dadhabbiin qabaadha. Okay? So akkana hiikni isaa bareedaan kanadha. Baay'ee miti dadhabbiin jira. Baay'ee miti dadhabeen jira. Maaliif gaafichi are you okay dha? Haala gaarii keessa jirta, gaarii jirta, maali jirtaadha. Baay'ee miti yaa jechuun xinnoo ishii dadhabbiin qaba jettee akka deebisuuti jechuudha wantichi. Barumsi keenya kan irraa kan gaaffilee gaafatamuun hin oolle yookiin immoo inevitable questions jennee ilaalaa jirru kan kutaa kutaadhaan ilaalaa jirru kutaan irraa asirratti raawwata. Kutaa itti aanuun bifa bareedaadhaan hanga itti deebinutti isin immoo chaanala kanaaf yoo haaraa taatan subscribe godhaadha. Viidiyoon kun immoo isinitti tole laayikii tana tuqaadha. Akkasuma viidiyoo kana hiriyoota keessaniif share godhaadha. Yeroo itti aantu hanga walitti deebinutti bye bye for now.